Dhagaya. Ani waan na ajaa'ibsiise Khadiir Martuuti. Arrahmaanu alal arshi istawaa jechuun Rabbiif bakka kennuu osoo hin taane. Khadiir Martuu wallaahi gurbaan san gurbaan san gurbaa ajaa'ibaati. Allahu akbar. Takallama kalimatul haqq. Yoo dachii samiin kun qalama ta'ee katabame ma'anaa arrahmaan alal arshi istawaa jedhu kana hiikee namni fixuu danda'u ma'anaa san jiru. Waan je'ee istiwaa arrahmaanu alal arshi istawaa Rabbiin je'ee ni beeynaa jedhe. Mawjuudun bilaa makaanin jecha makhluuqaati jedhe. Alal arshi istawaa jechuun Rabbiin arshi irratti ol taheeti jira. Ol tahiinsa isaan malu. Allahu akbar. Arshi irratti ol tahiinsa isaan malu ol tahe kana namaa miti isatiif hin jiru. وهذا الرجل رجل عجيب والله. dhiira ajaa'ibaati. Arshiin tun waan Rabbiin uume hundarra guddoodha. Waan taateef arshii irra taa'e jechuudha miti ma'anaansi. Sifaan bifa akkana fakkaatuun suuraa akkana fakkaatuun arshii gubbaa taa'e jechuu osoo hin taane hiikni isaa ma'anaansaa. Ol ta'iinsa isaan malu jechi jiru kun arshii irratti ol ta'e jechuun san hundarra ka guddaa ta'e jechuu kan ibsamuu hin dandeenye jechuudha. موجود في كل مكان بذاته illeen jecha makhluuqaati. موجود بلا مكان illeen jecha makhluuqaati. Jechi خالقا الرحمن على العرش استوى. Ol ta'iinsa isaan malu ol ta'iinsa nuu maluu miti laal ka ja'ame. Silaa ol ta'iinsa nuu malu ja'ame silaa sheekan ja'anii yakka guddaadha. Ulamaa'in silaa jette yakka guddaadha. جزاك الله فتح الله عليك. Rabbiin ol ta'iinsa namaan malu ol hin taane ol ta'iinsa isaan malu malee. Laal ol ta'iinsa isiniin malu osoo jechuu osoo hin taane ol ta'iinsa isaan malu. Kana jechuun maal jechuudha? Khadiir Khadiir jabaadhu jabaadhu dhukkee irraa kaasi gabbayyati naas hin jee. Bifa masalamneen bifa ifii barbaadeen akka ifii barbaadeen jechuudha. Waan misaala hin qabneen jechuudha. Jawaaba ajaa'ibaati kaafi jawaaba gahaa kagartee hakkanaa fi kana jenne fitra fitra saliima maaliif harka ol fuutaree ayyu alaabash maaliif harka fuute yaa Allah maal Rabbiin bika jiru yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi maan jenne warri kaan gisee harka ol fuudhu du'aayii gisee godhattan mawjuudu fi kulli makaan warri jeelleen harka ol fuudhuu maa irraa fe'isa maa ol jetta maa ol jetta bikka jiruun beektu usteetuma ofirraa akkama kanatteen baatu warra abaash gisee isaan salaatan deemaa gaafadhaa fasaaluum si galee tanaafuu istawlaan teeysan Rabbii biraa fiddi Rabbiin gartee arshii isaa nama biraa harkaa qaba eegasii irra moohee gartee galaba injifatee وهذا لا يقول عاقل namni aqlii qabu kanan jahu shirkii guddoo kufri kufri dha jechuudha. فالقول بذلك يؤدي إلى أن يكون هناك مغالب لله. قال نما قرتي ربي أرشي ربي سوسو جرايج خبره نعوذ بالله ولا, ولا, ولا نقول هذا ولا نقول هذا ترى نمنجن هيا قرآن الرا في دقا قرآن الرا يسي في دمه جنا قرآن الرا حديث الرا جتش صحابة الرا جنا مقالان بر جنا بر مقالان دياتو مقالان ديات part 1 part 2 part 3 part 4 إلى قرتي تفسير الرا بيزي نقولن تنا بينا duraan itti qophoofne si galee tana beeynaa duraan itti qophoofne ni beeyne ani risaalaa tana gartee duraaniin katabe duraaniin katabe yoomiin katabe beeytaati arafu lghiin عمن ينكر الرحمن على الرحمن على العرش استوى jeetiin barreesse risaalaa tana garuu barreesseetiin facaasuu dadhabe malee barreesseetiin katabee jira fuula 89 immoo fuula 90 peejii 90 moo kanaan barreesse عرف الغين عرف والفود الغين أقوقي يجوني لما قرتي دوميسي رجل وجه عما ينكر الرحمن على العرش استوى نما قرتي رب قلتين ربي دي